kee hundumaa waaqayyotti kennadhu wanti ati yaaddu hundinus fiixaan siif hin ba'a. Macaafa fakkeenyaa boqonnaa 16 lakkoofsa 3. Baga guyyaa ayyaaneffannaa guyyaa 50ffaa eebbifamtoota bara 2014 nagaan isin ga'e yeroo isiniin jennu gammachuu guddaadhaani. Garee miidiyaa Focus Diila marree guyyaa har'a caamsaa 7 bara 2014 ayyaana guyyaa 50ffaa sababeeffachuun sagantaalee addaa garaa qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Sagantaawwan kunis waaqeffannaa eebbifamtootaan lallaba sagalee waaqayyoo saboota bashannansiisoo fi barsiisoo ta'an qabannee isiniif dhiyaanneerra. Amma xumuraatti nu faana turan affeerraa keenya garee miidiyaa Focus Diila. Aken kadehum baena pesku betena yeo dereskliኝ ለምስጋና በቃው እኔም እንደሱ በቃ አለፈ መከራው ተረሳ ያ ሁሉ አበሳ እንደ ማርያም ከበሮን ሊያነሳ ልቤ ተነሳ ላመስግን አምሮልኛል ቀኔ ላዜም ልቀኛ አዲስ ቅኔ ላመስግን አምሮልኛል ቀኔ ላዜም ልቀኛ አዲስ ቅኔ ሳያውቀኝ የመረጥከኝ እንደ እናት እንደ አባት በፍቅር ይዘህ ያሳደግከኝ ሰለቸኝ ታከተኝ ላፍታ ሳትለኝ ከቶ እስከ ዛሬ በእኔ ብርታት ሳይሆን ባንተ አይደለም ወይ በሕይወት መኖሬ ዛሬም አንተው ነህ ነገም ተስፋዬ የመጨረሻ መደምደሚያዬ ዛሬም አንተው ነህ ነገም ተስፋዬ